Wanni akka hisdiidhaa baddu ni jirti. Haasida. Waati waa harkattu haasidanni. Mana bitattu inni haasida. Makiinaa bitattu inni haasida. Haasida hedduu. Ka deemu haasida. Dalagaa deetanas duraa balleessuuf. Waan ati harkatte gartee garaa isa gubaa. Miilli deemu kun miila Rabbi rahmata godheef malee akka jirutti haasida. Illaa nama gartee Rabbi rahmata godheef malee. Arkata kee hin fedhan. Wamin alajaa'ib maaltu kana godhaa hin beeyne. Galee? والذي نفسي بيده لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا أبو ربي لبون تيار كجرتون كخدي لا تدخلون الجنة جنة سنتن حتى تؤمنوا أنك أمنتنت أنك ربي تكتشت أمنتنت ولا تؤمنوا نمن نماس حتى تهابوا أنك والجالة عيسى والجالة جرن عيسى والجالة جرن أفلا أنبئكم سيسين أوديسو أه؟ Egaa isiin odeessu jee Rasuulli salawaatu rabbi assalaamu alayhi. Bimaa yunbitu dhalika lakum jaalala tana gartee ka isinii amma ammatti isinii oomishu. Afshu salaama beeynakum assalaamu alaikum waliin jaa. Assalaamu alaikumii tana waliin jaa dhiiroo. Idan daa al-iimaanu iimaanni kutee falaa amna iimaanni yoo hin jirre nagayin hin jiru. Tara takka zilzaala gartee sosohiinsa dachiiti. Tara takka gartee ibiddaa dachii baha. Tara takka gartee bee gartee roobaa dhabama. Tara takka gartee qilleensaa daaraa nama godha. Tara takka gartee qaaliinsa gartee duniyaa gartee jireenyaa kanarraa booya. Tara takka sossooyinsa dachii tanarraa booya. Walaa duniyaa. Duniyaan qabu liman lam yuhyi addiin. Namni diin kana hin jiraachifne duniyaan inni qabu hin jiru. Warra gartee salaatu, warra ibaadaa qabu, warra diin qabu qofa laalime. Warra ta salaata shananuu masgiida geessee salaatu. Jiruu bareedduu isaan keessa jiran laal. Li'annahu maaliif ennaani salaata shananuu masgiida salaateeti subii isaatis masgiida salaatee gara dalagaa isaa deemu. Kuni subii sirriibaa hin ka'u. Subii yoo ka'e sirriiba deebi'a. Galee riskiin ummata kiyyaa ganama subii ta rasuulli jee gartee jala kutee achii booya duuba jiruun qaaloyte sa warri maarree kun isaa akkanatti fooqii ijaare warri maarree kun sa isaa fidee maallaqa warri godhanii ja laa yusalli hin salaatu haasida inni taa'eetuma hisdii qofa dalagaan isaa idan fatanaafasnaa fi duniyaa wa ala duniyaa duniyaa keessatti duniyaa irratti wal dorgomne liajli duniyaa dabba daa'ul ni faca'e duuba gartee dhukkubni badaan alhasad walbagdaa'u walghishu waanyo jibba wal sobu gashii ilaaladhu moobaayil gurguru moobaayil isaa gashii Nyaata gurguru warri nyaata gurguru gartee timaatim tortoraa fi waan adda addaatti godha. Ka hoteelaa gartee gashii jalaan ba'u. Ka huccuu gurguru gashii jalaan ba'u. Sobiinsa jechuudha. Ka midhaan gurguru sobiinsa jalaan ba'u. Ka kitaaba gurguru sobiinsa jalaan ba'u. Illaa nama rabbi rahmata godheef malee. Mee ilaalaa maaliif namni kun irra guddaa waanyoo maaliif maaliif akkanatti haasida maaliif akkanatti haasida sal nafsaka if gaafadhu gaafa rasuulaan salawaatu rabbi islaamu alayhi ayyun naas Ayyu naasi afdalu jaaniin. Ayyu naasi afdalu jaaniin. Caalaan namaa kami jennaani kullu makhmuumi alqalbi suduuqu lisaan. Makhmuumu alqalbi suduuqu lisaan jeen. Suduuqu lisaan naarifu. Suduuqu lisaan nama dhugaa dubbatu beeyne. فما مخموم القلب جانين؟ قال هو التقي النقي. التقي نما ربي أكا ربي صداته، والنقي كل كل لا إثم فيه قدلين كمنه، ولا بغي أداوم ما خن كمنه، ولا غل خنمان صوبنه، ولا حسد قوانيون قمن. سبحان الله، التقي النقي مخموم القلب نكنا قلبي ساقل كله مخموم القلب خيسي سانا جيابا دوبا خنا أرجتشوني والفاتا بر زمن ما انتنا، زمن ما انتنا مخموم القلب ني الفاتا. سبحان الله، يا ربي يا ربي، مخموم القلب خنا نقول مخموم القلب يجون والله جايبه. هو التقي النقي جابر، هو التقي النقي أكا ربي صداته أكا قل قل ما نرى قل قل البغي جبانا ما جبورة والغل نما صبورة غشي وان غرغر غيزت عاسا وسا غيزت إرى قد غرتي عاسا وسا غيزت غرتي خنا ما صبوجرا miidiyaa irratti gabbee waan fedhe gartee waan ummanni dubbatu waan ummanni fedhu dubbata gaariif godha achi deebi'u gartee badaa mujrima irra badaa mujrima akhlaaqni isaa hamaadha badaa jechuudha. Keef ta'aman akkami amanta gartee ahlu siyaasaa humul munaafiquun waan miidiyaa irra jaanii fi ta'e isaan lafa dalagan adda tamu kopha dalagan adda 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 shakkiin godhin biduuni shakkiin akbarul munaafiqiin irra gurguddaa munaafiqaati isaan. Aboo maa kijibdoo jetteen bar siyaasaa siin jaa. Keef ta'aman akkamii amanta warra siyaasaa? Namuma siyaasaa akkamii amanta? Laa yuutaman hin amanamu billaa aleek. Sigalee tokko namanin kadhaaba kijiba. Sigalee ولو صلى وسام osoo salaatee soomane illee kaddaaba kijiba innahu siyaasa mujrima silaa seenuu hin qabu san abadan hin amanin. Idan makhmuumul qalbiin ni ulfaata, nama makhmuumul qalbii harkachuun ni ulfaata, ni ulfaata. Rabbi yoo gartee daramu gartee rabbi nu laafise malee ka malee. Ayyu nnaasi afdalu? Qaala kullu makhmuumu lqalbi, makhmuumi lqalbi wassuduuqu lisaan. Makhmuumu lqalbi suduuqu lisaani nama arrabaan dhugaa dubbatu beeyne. Makhmuumu lqalbiin kami? Allah afdalu nnaasi, ayyu nnaasi afdalu, caalaan namaa eenyu? Makhmuumu lqalbi suduuqu lisaan. Suduuqu lisaan naarifu nama arrabaan dhugaa dubbatu beeyne kana achi kaahe. Wamaa makhmuumu lqalbi? Qaala huwa attaqiyyu, attaqiy nama akkaan rabbi sodaatu, annaqiyyi qulqulluu ka onneensaa adii abbaa kiyyaa qalbiinsaa adii waa takka dhukkuba tokko hin qabne, dhukkuba tokko hin qabne. Egaa laa isma fi dilii hin qabne, walaa bagyaa adaa'ummaa jibbaa namaa hin qabne, walaa ghil gashii soba namaa hin sobne, walaa hasada waanyoo hin qabne hisdiin qabu. Allah wallahi dhugumaan gartee kun afdalu nnaasi وهذا لا شك في ذلك. أفضل الناس أفضليته والله caalaan namaa kana kuno shakkii takka malee. Tanaaf hadiis sahihaatti waan jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi inna Allaha yuhibbu al-abda at-taqiyya al-ghaniy al-khafiy. Inna Allaha rabbiin yuhibbu ni jaalata al-abda at-taqiy. Gabricha akka rabbi sodaatu at-taqiy al-ghaniy dureessa. Maalirraa? Dureessa boo haa cufarraa. Ilma namaarraa dureessa. Waan cufarraa dureessa. Illaa khaaliqa isaa malee. Alkhafiyyi dhokataa. Ala. Yaa Rabbi. Yaa Rabbi. Eyna haa'ulaa'i. Eeysa jira warri kun? Eyna haa'ulaa'i? Ah? على زمن زمن قرتي يلتمس فيه الصالحون لا يوجد منهم إلا أقل القليل أقل القليل وقليل من عبادي الشكور. Warra akkanaa harkachuun warri akkanaa kun ni xiqqaata. Eessa jira yaaboo? Ah? Innahum ashaabul quluub naqiyyati. Warra qalbii isaanii onnee isaanii qulqulluu hizdii takka hin qabne, waanyoo takka hin qabne, qara kitaaba qara'u gartee sheekni san ganda kami, sheekni san kutaa kami, maarree kami, aboo kukkutee si haa fixuus hin jennu. Egaa ummata tartiiba dhabe, qawmii addaa, qawmii ajaa'ibaa, rabbi nu haa qajeelchu. Ah? Qawmii gartee wooma saaxil wal saaxiluu malee hanqatte. Qawmii dilii fi irraanfattee, waanyoo fi irraanfatee, ah, maasiyaa fi irraanfatee tanamaa gartee. Famaali haulaa ilqoom. Nama naas akkasii jara keenya insha Allah rabbi gartee warra kanarraa rabbi nu haa godhu. Ayyunnaasi afdalu attaqiy makhmuumul qalbi suduuqul lisaan warra kanarra.